Qorumsa Ministirii Afaan Oromoo 60 keessaa meeqa akka argattan ni beektuu? Kan argattanii fi dhabdanis immoo addaan baafattanii jirtu. Viidiyoo kanaatiin gaaffilee qorumsa Ministirii Barnoota Afaan Oromoo bara 2018 tokko hanga 60 jiran kan waliin ilaallu ta'a. Warri YouTube chaanalii keenyaatiif haaraa taatan sabiskiraayibii fi laayik gochuudhaan miseensa ta'a. Amma kallattiidhumaan gara viidiyichaatti dabarra. Kutaan inni jalqabaa jechoota kennamaniidhaaf hiika wal fakkaataa filadhuudha. Dijitaal islaayidii kana kan fayyadamneedhaa fi qulqullinni shiittii yeroo kaameraadhaan kaafamu gadi bu'aa waan ta'eedhaafidha malee waa biraadhaan miti. Adda dhattanii waa biraan isinitti hin dhaga'amina. Gaaffii lakkoofsa tokko. Soorrata. A. Gahee. B. Carraa. C. Nyaata. D. Hiree. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Nyaata kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa lama. Mala. A. Tooftaa. B. Kennaa. C. Qarqara. D. Salphaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Tooftaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa sadii. Tumsa. A. Danqaa. B. Dhorkaa. C. Hubataa. D. Gargaarsa. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Gargaarsa kan jedhu ta'a. Kan itti aanee dhufu immoo hiika faallaa filadhuudha. Gaaffii lakkoofsa afur. Ho'a. A. Ibidda. B. Qorraa. C. Gubaa. D. Bulluqa. Deebii sirrii kan qabatee jiru faallaadha waan ta'eedhaaf B. Qorraa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa shan. Moofaa. A. Bututaa. B. Dulloomaa. C. Haarawaa. D. Ciccitaa. Kan nuti gaafatamne faallaadha waan ta'eedhaaf C. Haarawaa kan jedhu ta'a. Galumsa jechootadha kutaan itti aanee jiru. Gaaffii lakkoofsa ja'a. Obbo Jiiloon of duuba laalaa haasa'a. Jechi jala sararame of duuba laalaa kan jedhu ta'a. Hiikkaan jecha jala sararame kanaa maal ibsaa? A. Of jibba. B. Deemaa. C. Yaadda'a. D. Madaalaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru of duuba laalaa kan jedhuudhaaf C. Yaadda'a kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa torba. Kadir abbaan isaa bor akka deemu quba qaba. Jechi jala sararameedhaaf hiika galumsaa filadhuu jedha. Kan jala sararame quba qaba kan jedhudha. A. Ni beeka. B. Hin beeku. C. Ni yaadata. D. Ni wallaale. Quba qaba. Deebiin isaa A. Ni beeka kan jedhu ta'a. Jechoota waliin deeman filachuudha. Gaaffii lakkoofsa 8. Jechoota asii gadii keessaa kan qilleensa waliin deemu kami? A. Riguu. B. Faaluu. C. Dibuu. D. Gatuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Faaluu kan jedhu ta'a. Qilleensa faaluu. Gaaffii lakkoofsa 9. Jechoota asii gadii keessaa kan huuba qoonqoo waliin deemu kami? Huuba qoonqoo waliin. A. Dhuguu. Huuba qoonqoo dhuguu. B. Tumuu. Huuba qoonqoo tumuu. C. Filuu. Huuba qoonqoo filuu. D. Muruu. Huuba qoonqoo muruu. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Muruu kan jedhu ta'a. Huuba qoonqoo muruu kan jedhu waliin deemu. Gaaffii lakkoofsa 10dhaaf dogoggora qubee eeguudha. Gaaffii lakkoofsa 10. Obbo Tulluun laga bakka duwwaa dhaabbatee na eegaa jira. Jecha qubee sirrii ta'een bakka duwwaa guutu filadhuudha. Aan. Gaamaa. Baan. Gammaa. Caan. Gama. Daan. Gaama. Deebii sirrii kan qabatee jiru Caa. Gama kan jedhudha. Obbo Tulluun laga gama dhaabbatee na eegaa jira
kan jedhu ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 11. Allaattiin bakka duwwaa qabatte jecha qubee sirrii ta'een bakka duwwaa guutu filadhu. A. Lukkuu. B. Lukkuu. C. Luukuu. D. Lukku. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Lukkuu kan jedhu ta'a. Allaattiin lukkuu qabatte kan jedhu ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 12. Kumalaan konkolaataa qabachuudhaaf ganama manaa bakka duwwaa jecha qubee sirrii ta'een bakka duwwaa kana guuti. A. Ba'e. B. Baa'e. C. Baa'ee. D. Ba'ee. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Ba'e. Kumalaan konkolaataa qabachuudhaaf ganama manaa ba'e kan jedhu ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 13. Bokkaan dhufaa jira. Daddafnee bakka duwwaa qabna. Jecha qubee sirrii ta'eedhaan bakka duwwaa guutu filadhuudha. A. Deemuu. B. Deemuu. C. Deemuu. D. Deemmuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Deemuu kan jedhu ta'a. Bokkaan dhufaa jira. Daddafnee deemuu qabna. Gaaffii lakkoofsa 14. Jamaal bakka duwwaa haamee fardaaf kenne. Jecha qubee sirrii ta'eedhaan bakka duwwaa guutu filadhu. A. Margaa. B. Marigaa. C. Mariga. D. Marga. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Marga kan jedhu ta'a. Jamaal marga haamee fardaaf kenne. Aan errii lamaaf jiin tokko yookaan immoo dubbifamaa sadii walitti aanee jira jechuudha. Siruma seera afaan Oromoo keessatti kun galuu kan hin dandeenyedha. Inni kun immoo walqabsiistuu sirrii ta'e filachuudha kutaan itti aanu. 15. Boru bakka duwwaa iftaan kottu. Walqabsiistuun bakka duwwaa galuu danda'u kamii? A. Waan. B. Yookiin. C. Garuu. D. Akkuma. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Yookiin kan jedhu ta'a. Boru yookiin iftaan kottu. Gaaffii lakkoofsa 16. Magarsaan barnoota afaan Oromoo jaallata. Tolaan bakka duwwaa barnoota herreegaa jaallata. Walqabsiistuun bakka duwwaa galuu danda'u kamii? A. Immoo. B. Fi. C. Illee. D. Yookiin. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Immoo kan jedhu ta'a. Magarsaan barnoota afaan Oromoo jaallata. Tolaan immoo barnoota herreegaa jaallata kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 17. Isaan baay'ee wal jaallatu. Bakka duwwaa mana walii hin dhaqan. Walqabsiistuun bakka duwwaa galuu danda'u kamiidha? A. Yookiin. B. Fi. C. Kanaaf. D. Garuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Garuu kan jedhu ta'a. Isaan baay'ee wal jaallatu. Garuu mana walii hin dhaqan kan jedhu ta'a jechuudha. Akaakuu himootaadha kutaan itti aanee jiru. Gaaffii lakkoofsa 18. Himoota asii gadii keessaa himni ajajaa kami? A. Harmeen gabaa deemte. B. Kutaa meeqa barattaa? C. Daddafii deemi. D. Akkam bareetti. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Daddafii deemi kan jedhu ta'a. Hima ajajaadha. Gaaffii lakkoofsa 19. Himoota asii gadii keessaa himni himamsaa kami? A. Ka'ii balbala cufi. B. Garasuun sa'a bite. C. Boru eessa oolta? D. Oromiyaan haa lalistu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Garasuun sa'a bite kan jedhu ta'a. Hima himamsaa. Ka'ii balbala cufi kan jedhu hima ajajaadha. Boru eessa oolta kan jedhu hima gaaffiidha. Kanaatiifuu himni himamsaan B. Garasuun sa'a bite kan jedhudha. 20.
Manguddoonni gaaddisa jala taa'u. Hima kana keessatti kan jala sararame maali? Jala kan jedhu kun A. Gochima B. Maqibsa C. Maqaa D. Durduubee. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Durduubee kan jedhudha. Bakka agarsiisa jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 21. Naa'ol gara Finfinnee deeme. Hima kana keessatti durduubeen kamii? A. Deeme B. Finfinne C. Gara D. Naa'ol. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Durduubee kan jedhu ta'a. Kallattii kan inni argisiisudha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 22. Har'a bokkaan waan roobaa ooleef lagni baay'ee guute. Hima kana keessatti kan jala sararame maali? Har'a bokkaan waan roobaa ooleef A. Ciroo hirkataa B. Gaalee gochimaa C. Gaalee maqibsa D. Ciroo of danda'a. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Ciroo hirkataa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 23. Toleeraan waan jabaatee hojjeteef konkolaataa fe'iisaa bitate. Hima kana keessatti kan jala sararame maali? A. Gaalee maqaa B. Ciroo of danda'aa C. Gaalee durduubee D. Gaalee maqibsa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Ciroo of danda'aa kan jedhu ta'a. Konkolaataa fe'iisaa bitate. Ergaa kan dabarsuu danda'udha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 24. Caffeen Oromiyaa kaleessa walga'ii bakka duwwaa. Jechi sirriin bakka duwwaa galuu danda'u kami? A. Gaggeesse B. Gaggeessuuf C. Gaggeessita C. D. Gaggeessina. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Gaggeesse kan jedhudha. Caffeen Oromiyaa kaleessa walga'ii gaggeesse. Gaaffii lakkoofsa 25. Daadhituun laaqana ishee bakka duwwaa. Jechi sirriin bakka duwwaa galuu danda'u kami? A. Nyaata B. Nyaatu C. Nyaatan D. Nyaatte. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Nyaatte kan jedhu ta'a. Daadhituun laaqana ishee nyaatte. Gaaffii lakkoofsa 26. Jechoota asii gadii keessaa jechi tishoo kami? A. Yoomessa B. Hojjetaa C. Barataa D. Barsiisaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Yoomessa. Yoomii fi eessa kan jedhu irraatiidha kan inni dhufe. Gaaffii lakkoofsa 27. Hima hardiidoon daggala keessa jirti jedhu keessatti jechi tishoo kan ta'e kami? A. Daggala B. Hardiidoo C. Keessa D. Jirti. Jecha tishoodha kan inni gaafataa jiru. Kanaatiifuu deebii sirrii kan qabatee jiru B. Hardiidoo kan jedhu ta'a. Innis harree fi diidoo kan jedhu yookaan immoo harree diidaa kan jedhu jecha lamarraatii kan ijaarame ta'uu isaati. Gaaffii lakkoofsa 28. Himni obseen akka billaacha fiigdi jedhu akaakuu dubbii qolaa kam ibsaa? A. Iddeessa B. Arbeessuu C. Habalaka D. Akkasaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Akkasaa kan jedhudha. Obseen akka billaachaa fiigdi. Akka eenyu? Akka billaachaa. Kanaatiifuu akkasaadha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 29. Himni yaa afaanii jettee funyaan gadi ilaalte jedhu akaakuu dubbii qolaa kam ibsaa? A. Nameessa B. Immeettii C. Iddeessa D. Akkasaa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Iddeessa kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 30. Bakka duwwaa jireenya keenya fooyyeffachuuf tattaafachaa jirra. Furtuun isaa tattaafachaa jirra kan jedhu. A. Isaan B. Ati C. Nuti D. Inni. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Nuti kan jedhudha. Nuti jireenya keenya fooyyeffachuudhaaf tattaafachaa jirra. Gaaffii lakkoofsa 31. Yommuu bakka duwwaa dhufu ati eessa turte? A.
ati, ba, inni, caa, isaan, daa, ishee. Deebii sirrii kan qabatee jiru baa inni kan jedhudha. Yommuu inni dhufu ati eessa turte? Qajeelfamni itti aanu gaaffilee 32 hanga 33 jiran dhimmoota tartiiba sirrii hin taaneedhaan dhiyaatan irratti hundaa'uudhaan deebiseedha. Roomaan lakkoofsa tokko inni jalqabaa maatiin dabballee hundinuu ardaa jiilaa qubatu. Roomaan lakkoofsa lama dhuma irratti iddoo jiilli kun itti gaggeeffamu galmi jiilaa ijaarama. Roomaa lakkoofsa sadii jiilli maqa baasaa gochaalee tartiibaan raawwatamuu qaba. Roomaanii lakkoofsa afur itti aansuun guyyaa jiilaaf ayyaanni ilaalamee uummataaf ibsamaa kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 32 gaaffiiwwan kana irratti hundaa'uudhaan kan deebistan ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 2 walduraa duubni himoota kanneenii inni sirriin kamii jedha. A. Itti aansuun guyyaa jiilaaf ayyaanni ilaalamee uummataaf ibsamaa. Dhuma irratti iddoo jiilli kun itti gaggeeffamutti galmi jiilaa ijaarama. Inni jalqabaa maatiin dabballee hundinuu ardaa jiilaa qubatu. Jiilli maqbaasaa gochaalee tartiibaan raawwatamuu qaba jedha. Hunda isaa bifa kanaatiin tokko tokkoon dubbisuu irra shiitii keessan irratti ilaala. Deebii sirrii kan qabatee jiru caadha. Innis jiilli maqbaasaa gochaalee tartiibaan raawwatamuu qaba. Inni jalqabaa maatiin dabballee hundinuu ardaa jiilaa qubatu. Itti aansuun guyyaa jiilaaf ayyaanni ilaalamee uummataaf ibsama. Dhuma irratti iddoo jiilli itti gaggeeffamutti galmi jiilaa ijaaramaa kan jedhudha. Kallattiidhumaan kun gadaa kutaa 3 irraatii kan fudhatamedha. Gaaffii lakkoofsa 33. Himoota asii olii keessatti himni dhumaa lakkoofsa kam irratti argamaa jedha. A. Roomaa lakkoofsa 1. B. Roomaa lakkoofsa 4. C. Roomaa lakkoofsa 3. D. Roomaa lakkoofsa 2. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Roomaa lakkoofsa 2. Innis akkas jedha. Dhuma irratti iddoo jiilli kun itti gaggeeffamutti galmi jiilaa ijaaramaa kan jedhudha. Dhuma kan argisiisu. Gaaffilee 34 hanga 39 jiran dubbisa asii gadii irratti hundaa'uudhaan deebisii jedha. Shiitii keessan irraati. Shiitii keessan ilaalaati. Dubbisa kana dubbisaati. Deebii isaa nu biraatii mirkaneeffadha isiniin jechuun barbaada. Dubbisni kun kallattiidhumaan gadaa kutaa 3ffaa irraatiidha kan inni fudhatan. Ijoolleen gulantaa gadaa tokko keessatti dhalatan maal jedhamu? A. Kuuchuu. B. Kuusa. C. Hiriyyaa. D. Jaarsa. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Hiriyyaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 35. Akka dubbisichaatti gurmuun ijoollee hiriyyaa ta'an maal jedhamu? A. Kuuchuu. B. Hayyuu. C. Kuusamuu. D. Harcummee. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Kuuchuu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 36. Akka keeyyata sadaffaatti kan sirrii ta'e kamii? A. Kuuchuun abbaa harcummee of keessaa filatu. B. Abbaan harcummee kuuchuu hojii kuusamaatti hin bobbaasu. C. Abbaan harcummee itti gaafatamummaa isaatti hin gammadu. D. Ijoolleen kuuchuu ajaja itti kenname hojiirra oolchu. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Ijoolleen kuuchuu ajaja itti kenname hojiirra oolchu kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 37. Keeyyata arfaffaa keessatti hiikni akka aad malee jedhu maali? A. Seera qabeessa. B. Safuu cabsuu. C. Naamusa qabeessa. D. Mala qabeessa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Safuu cabsuu kan jedhudha. Aad malee kan jedhu. Gaaffii lakkoofsa 38. Akka dubbisa kanaatti yaadni sirrii ta'e kamii? A. Hayyuun hiriyyaa fi abbaan harcummee fedhii ijoollee kuuchuutiin filamu.
B. Hiriyyaan namoota gulantaa garaa garaa keessatti dhalatanidha. C. Hayyuun umurii guutuu hooggansarra tura. D. Gulantaan kuusamaa gulantaa dabbalummaati. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Hayyuun hiriyyaa fi abbaan harcummee fedhii ijoollee kuuchuutiin filatamu kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 39. Keeyyata lammaffaa hima tokkoffaa keessatti jechi isaa jecha eenyuun ibsaa? A. Miseensa. B. Kuusaa. C. Hayyuu. D. Kuuchuu. Keeyyanni lammaffaa himni tokkoffaan akkanadha. Hayyuun hanga miseensi isaa kuusoma keessa jiranitti hooggansa isaa itti fufaa jedha. Isaa kan jedhu kun eenyuun ibsaadha? A. Miseensa. B. Kuusa. C. Hayyuu. D. Kuuchuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Hayyuu kan jedhudha. Innis hayyuun hanga miseensi isaa kuusoma keessa jiranitti hooggansa isaa itti fufa. Isaa kan jedhu hayyuu ibsaa jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 40. Dabalaan siree sibiilaa hojjechiise. Hima kana keessatti kan jala sararame maali? Sireen sibiilaa. A. Gaalee gochimaa. B. Gaalee maqaa. C. Gaalee maqibsa. D. Gaalee durduubee. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Gaalee maqaa kan jedhu ta'a. Siree sibiilaa. Gaaffii lakkoofsa 41. Soorettiin gara mana barnootaa deemte. Gara mana barnootaa kan jedhamu jala sararameera. Hima kana keessatti kan jala sararame maal ibsa? A. Gaalee maqaa. B. Gaalee maqibsa. C. Gaalee gochima. D. Gaalee durduubee. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Gaalee durduubeedha. Gara mana barnootaa kallattii kamitti akka isheen deemte kan ibsaa jirudha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 42. Jechoota asii gadii keessaa kan fufii boodaa maxxanfachuu danda'u kamii? A. Harree. B. Lama. C. Jala. D. Bira. Maxxantuu boodaa yookaan immoo fufii boodaa jala kan jedhudha. Fakkeenya jaalataa, jaalannee, jaalattuu jedhamee booddeerraan maxxantuu fudhachuu kan danda'udha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 43. Jechoota asii gadii keessaa kan fufii duraa maxxanfachuu danda'u kamii? A. Jabbii. B. Muka. C. Deemu. D. Gaara. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Muka kan jedhudha. Damee mukaa fakkeenya. Gaaffii lakkoofsa 44. Himoota asii gadii keessaa jechoonni darboo ta'e kamii? A. Roobi. B. Mure. C. Hare. D. Dhufan. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Dhufan kan jedhu ta'a. Warreen kaan irraatii D'n oodii kan ta'edha jechuudha. Keessaatii addadha. Gaaffii lakkoofsa 45. Himoota asii gadii keessaa kan gocha yeroo darbee raawwatame agarsiisu kami? A. Lookoon xalayaa barreessite. B. Fardi midhaan nyaachaa jira. C. Aduun kallattii bahaan baati. D. Jamaal boru ganama dhufa. Jecha darbe yookaan paast teensii kan agarsiisu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Lookoon xalayaa barreessite kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 46. Himoota asii gadii keessaa kan gocha gara fuulduraa raawwatamuudhaaf deemu agarsiisu kami? A. Ibiddi ni guba. B. Tolaan ni fiige. C. Jiituun bor dhufti. D. Lalisaan sirbaa jira. Gara fuulduraa kan agarsiisu yookaan fiiwucherii kan agarsiisu C. Jiituun bor dhufti kan jedhudha. Kuulaniin hojii manaa ishee hojjette. Hima kana keessatti matimni kamii? Matima jechuun saabjektii. A. Hojii. B. Mana. C. Hojjette. D. Kuulanii. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Kuulanii kan jedhu ta'a. Dhiifama B. Hojii kan jedhu kun D. Kuulanii. Gaaffii lakkoofsa 48. Badhaasaan kaleessa kitaaba dubbise. Hima kana keessatti gochimni kami? A. Kitaaba. B. Dubbise. C. Kaleessa. D. Badhaasa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Dubbise kan jedhu ta'a.
Gaaffii lakkoofsa 49. Jechi qotiyyoo jedhu birsagaa yoo qoqqoodamu kan sirrii ta'e kami? Qotiyyoo. Filannoowwan kana ilaala. Deebii sirrii kan qabatee jiru isaan kana keessaati. Deebii sirrii kan qabatee jiru A kan qabatee jirudha. Qotiyyoo. Gaaffii lakkoofsa 50. Himoota asii gadii keessaa himni dachaan kami? A. Taliilee fi Nagaasaan gara Naqamtee deeman. B. Abdiin mana barnootaarraa waan hafeef adabame. C. Fufaan kaleessa ganama gabaa dhaqee deebi'e. D. Dirribaan waan dadhabeef mana harmee isaa bule. Jecha dachaa kan ta'e A. Taliilee fi Nagaasaan gara Naqamtee deeman kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 51. Bittaa wallaalanii bakka duwwaa yaadni mammaaksa kanaa guutuu taasisu kami? A. Gabaa dhaqu. B. Gabaa abaaru. C. Gabaa waamu. D. Gabaa jaalatu. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Gabaa abaaru kan jedhudha. Bittaa wallaalanii gabaa abaaru. Gaaffii lakkoofsa 52. Namni damma jaalatu bakka duwwaa yaadni mammaaksa kana guutuu taasisu kami? A. Nama hin sodaatu. B. Gaagura caccabsa. C. Titiisa hin sodaatu. D. Kanniisa hin sodaatu. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Kanniisa hin sodaatu. Namni damma jaalatu kanniisa hin sodaatu. Gaaffii lakkoofsa 53. Ergaan mammaaksa billaachi ofiin qabduu dhagaatti uwwisti jedhu kami? A. Humna ofii ol hiixachuu. B. Waan namaa fudhachuu. C. Dhagaa tuffachuu. D. Billaachi dhagaa jibbuu. Deebii sirrii kan qabatee jiru A. Humna ofii ol hiixachuu kan jedhudha. Ofiin qabdu dhagaatti uwwisti. Gaaffii lakkoofsa 54. Mammaaksi bishaan dhangala'e hin waraabamu jedhu mammaaksa biroon yoo ibsamu kami? A. Wal fakkaattii wal barbaaddi. B. Haadha laalii intala fuudhi. C. Ganna darbuuf mana hin ijaaran. D. Obsaan aannan goromsaa dhuga. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Ganna darbeef mana hin ijaaran kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 55. Deebiin hibboo abboon bullukkoo maratee rafa jedhu kami? A. Jaarsa dulloome. B. Nama machaa'e. C. Hiyyeessa. D. Boqqoolloo. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Boqqoolloo kan jedhu ta'a. Abboon bullukkoo maratee rafa. Gaaffii lakkoofsa 56. Dhahee si albaase. Deebiin hibboo kanaa kami? A. Gundoo. B. Gingilchaa. C. Nama kufe. D. Laga yaa'u. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Gingilchaa kan jedhu ta'a. Gaaffii 57 jira. Walaloo asii gadii irratti hundaa'uudhaan deebisedha. Walaloo kana shiittii keessan irratti ilaalaa wal bira qaba. Daa'imman jaarsolii ga'eessonnii fi haadholii jedhee addaan hin baasu kan safuu hin beekne qaama namaa fixee lafee kan taasisu yoo of eegan malee tuffiin nama hin baasu. Yoo of hin abboomne namarra qubataa qabee gadi hin gadhiisu lubbuu galaafataa jabaadhaa lammiiwwan keessaa dargaggeeyyii keessaa ija shamarranii of hin dagatiina harka ittiin kenniina kan jedhudha walalichi. Gaaffii lakkoofsa 57 keeyyata tokkoffaa keessatti hiikni gaalee lafee kan taasisu jedhu maali jedha. A. Kan firooma cimsu. C. Kan lafee caccabsu. D. Kan qaama huqqisu. D. Kan lafee jabeessu. Deebii sirrii kan qabatee jiru C. Kan qaama huqqisu kan jedhudha. Qaama namaa fixee lafee taasisaa yoo of eegan malee tuffiin nama hin baasu jedha walalichi. Lafee taasisa jechuun qaama huqqisaa foon irraatii fixaa kan jedhudha. HIVdhaafidha kan inni walaleeffame walaloon kun. Keeyyata tokkoffaa keessatti hiikni gaalee nama hin baasu jedhu maali? A. Nama hin oolchu. B. Nama hin argatu.
Caa nama hin jibbu. Daa nama hin jaallatu. Deebii sirrii kan qabatee jiru Aa nama hin oolchuu kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 59. Keeyyata lammaffaa keessatti hiikni jecha galaafata jedhu maali? A. Dheeressa. B. Ajjeesa. C. Tursiisa. D. Kunuunsa. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Ajjeesa kan jedhudha galaafata. Gaaffii lakkoofsa 60. Ergaan walaloo kanaa maali? A. Dhukkuba daddarbaa talaaluu. B. Dhukkuba safuu beekuu qorachuu. C. Dhukkubaaf qoricha barbaaduu. D. Dhukkuba daddarbaarraa of eeguu. Deebii sirrii kan qabatee jiru D. Dhukkuba daddarbaarraatii of eeguudha. Gaaffiin kun tokkoon keessaniif tokkoon keenyaaf hunda keenyaatiif kan dhufedha jechuudha. Hundumti keenya yoo irratti of eegganne gaarii ta'a. Har'aaf qabannee kan nuti dhiyaanne kanuma fakkaataa. Wanti isiniif hojjetamu akka barbaaddan yoo jiraate koomentii keessatti barreessaa. Baay baay nagaan tura.